بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى أصحابه وآله الفضلاء. أما بعد، كبجموتا أمة إسلاما دعاتا في علماء في من قدوتا في gayeessotaa fi gayeetti wajjiin mee galata rabbii kenna galcha. Isin dhibe hin dhageenne. Gaafa ukkaamsaadhaan jirru san harkaa fi murtii diinaatiin baga rabbi nun eeybessin. Osoo gaafa san sodaa namaatiin eeybiin kan utuu ixu taate, ardha firii taanee ija namaa dura dhaabatan dandeenyu. Mee galata rabbii galcha. Ammallee waan hafe rabbi nuu haa dabalu. Haqiiqatti wanni isin beekuu qabdan, tolli rabbi isinitti oole xiqqaa miti. Tolli rabbi isinitti oole xiqqaa miti, waan salphaa miti. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Waan rabbi isinii tahe haganaa fagasi jenna osoo ka jettan taate, waliin geettanin dandeettan jedha. Tola kiyya rabbiin kenna jalla wacalaa. Galata rabbiitiin dhaabadhu. Wanni sirraa kafalu gumaa kana, waan rabbi sii tahe kana, wanni sirraa kafalu galata rabbiiti. Obboleeyyan keenna waan guddaa dubbatanii asii deemanii. Sagantaan wal qaxxaamura haa bayu jechaaf malee, Washington DC irraa imaamni keenna dhufanii ay jiranii, akkasumatti Ustaaz Badruun ay jiranii. Dura dubbachuun barbaanne, haa ta'u ajaja fudhachuun barbaachisaadha. Hadiisa tokkocha isinii himee bootaa gadhiisa. Haasoyni madda sammuuti, nama keessaan sutu. Guyyaa gaafa tokkoo ganda Madiinaatitti iyyi wahii baate. Waraqaa qalbii harkaa qabdanii? Waraqaa qalbii qabdu harkaa? Qalama qalbii hoo? Maal jedhe anamma? Guyyaa gaafa tokkoo iyyi wahii baate ganda Madiinaatitti. Iyya hin beeytarre? Hin bahe namu. Iyya kana keessa dubartii wahii baate. Maali biyya na maaltu bu'ee? Maal taatanii? Maali iyyi jetteen? Abbeettu du'e jedhaniin. Haganuma, wanni biraa hoo maali jetteen? Obboleessa keettu du'e jedhaniin. Ta biraa hoo biyya na haftee dhiirsa keettu du'e jedhaniin. فقالت رضي الله تعالى عنها: أين رسول الله؟ Ergamaan rabbii hoo meetu jetteen. Ergamaan rabbii hin duune, hin jiran kunooti jedhaniin. فقالت رضي الله تعالى عنها: يا رسول الله، كل مصيبة بعدك جلل. Ergamaa rabbiitiyo, abboolleen du'u, obboleessi kiyyallee du'u, dhiirsi kiyyallee du'u, musiibaan eega jihaa keetiin hin dhufin xiqqishuudha jetteeniin. هذا هو الإيمان، هذا هو الإيمان، هذا هو القوة، هذا هو التصديق، هذا هو اليقين، هذا هو الالتزام بدين الإسلام. Gad dhaabannaa jechuun, amanuu jechuun, hidhannaa jechuun, dhuga oomsu jechuun akkana. Musiibaa dhiirsaa, musiibaa obboleessa wajjin dhalatteetii fi musiibaa abbaa isii dhalee erga ta nabii keennaa hin tahin xiqqishuu jetteen wahuu miti. Kalqiin dhaabatee isinitti dubbatu kuni kakalee ay jiru kasi ammatee turee fi ka inniin kun qallaba hawaasa kiyyaa jijjiira jedhee of cal'isiisee haarawa sitti jijjiiree alaa deemee dhufellee waan salphaa miti. Yoo isa kana qabannaa tolfatte, dhaamsa kana irraa fudhattee ammatte, osoo nabiin keenna dhufanillee عليه الصلاة والسلام namuma qabatu taataati. إخواني, xiqqo isin caqasu, isin lamaan xiqqo isin caqasa dhaabu. Tole, lafeeleeti itti narraan deebi'ina. Kulliin sahaabaa siraa dirshaa qaban. Akkuma duratti madraki irraa taretti. Ikhwaanii, Abu Bakr Siddiiq radiyallahu ta'ala an yoo Rasuulli Rabbii imala bahee wajjiin bayu, jihaa tokko bichaa qabateen deemu, jismii nabii kennaa irra zoora. Sallu alaa rasuulillah. Deebi'aa itti badaabboo, itti deebi'aa dhiiraa dubartiin. رسول رب العالمين صلى الله عليه وسلم إذا سافر وسافر معه أبو بكر الصديق كان يدور عليه يمينا وشمالا، قداما وخلفا، duraa duuban mitaa birgaan nabii keenna irra zoora. Waan jedhaniin Rasuulli keenna عليه الصلاة والسلام: "Yaa Abu Bakr, jihama tokko qabadhu" jedhaniin. "Halaakarra of geessite, jihama tokkoon deemi mee" jedhaniin. "Wallaahi, jihaa tokkoon hin deemu" jedhe Abu Bakr رضي الله تعالى عنه. Jismii nabii keennaa irra zoora, akka seenaan nan tuyne, jihaa dhufeen balaan osoo Muhammadin hin arganne Abu Bakrin haa argatu jedhen. Jismii kiyya Rasuula Rabbii tiisu jismii nabii keennaa irra deema. Ikhwaanii, bakka bu'oota ambasaniiti isin dubartii. Waan an jedhe dhageettanii mi? Sahaabiyyaa irraa bakka buutuu isii tanaati isin. Waan Abu Bakr irraa an hime dhageettanii? Dhiirti bakka bu'oota ambatanaati isin. Hujii keessan beekaa, ittiin dhaabadha. Yaraan tahina. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. Harkan gatina, hamilee of hin ajjeesina. وإن شاء الله namni diinaa wajjiin tahullee isini, namni firdawsiin badhaafamullee isini, yoo Rabbi fedhe, إن شاء الله. نرجع إلى الموضوع. أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه رسول ربي waliin gaafa ganda Makkaatii bayanii gaara Hiraa'ii seenan, wayta deemanii bakka itti dhokachuu hedan gayan, "Afimee" jedheen Rasuula kennaan عليه الصلاة والسلام. "Anassi dura seenaa, goda kana hin seeninna dura" jedheen. Haree qulqulleessee, "Amma seeni yaa Rasuula Allaahi" jedheen. Homaan jiranii boolla maraa dhagaan cuqqaalee, boolla takkittii waan cufuun dhabee miila ofii irra kaahe. Ikhwaanii, nabiin kenna os seenan. Imala dheertuu deemanii dhufanii, akkuma dhufanii mugan isatti irkatanii, yoo Rasuulli Rabbii hirribni fudhate, isa buutiin iddite dhufte boolla tanaan Rasuula Rabbii hin dammaysu jedhee laalaa buutii irratti sabbare, summii buutii irratti sabbare. سبحان الله, summii tana irratti sabbare. Ikhwaanii, miila sochoofatee nabii kennan dammaysine. Imimmaan isarraa deemutu Rasuula Rabbii dammayse عليه الصلاة والسلام. "Maal taate?" jedhaniin. "Abu Bakr hin iddame, yaa Rasuula Allaahi" jedheen. Rifataniin nabiin kenna عليه الصلاة والسلام du'aa'ii itti godhanii itti tufanii, فبرئ. Waytima san irraa fayye. Ilaa haga aakhira umrii isaatitti dhukkubni sun itti ka'utti akkanatti nabii kenna tiise khalqiin sun. Ikhwaanii, waan Rabbi isinii tahe ofirratti hin dagatina. Meetu galanni Rabbi waan jedhu ulamaan hikmaa: من كان في نعمة ولم يشكر خرج منها وهو لا يشعر. Namni Rabbi tola isatti oolee qananii keessa jiru ofirra wallaalee galatan galchin, osoo quban qabne keessaa luqqa'ee baya jedhan. Nama tola Rabbi isatti oole gatii isaa wallaalee luqqa'ee keessaa hongoon bahe Rabbi nun taasisini. Yaa Rabbi, nu milkeessi. Yaa Rabbi, nu milkeessi. Yaa Rabbi, ulfinna nuu muri, wayyooma nuu muri, oliin nu deemi. Yaa Rabbi, oliin nu deemi. Yaa Rabbi, oliin nu deemi. Yaa Rabbi, haasoyni of dura jira, haasoyni hambaa qaba. Haasahuun bichaan hayyuu naman godhu, of qabanii irraa galuulleen hayyuu nama godha. Obboleeyyan keenna madaa teenna nuu hooqanii jiran. Wanni gartee bakka kanatti qaaqaa oollu fakfakaa fi shaqshaqaa yoo taate malee, haasawa waliin ture. Obboleeyyan keenna haarawoota fidanii qallaba bareeda qaran nyaatin hawaasa keenna nyaachisuu waan barbaadaniif, osoo tiyya bakka hin geenne irraa of qabu du'aa isin irraa barbaada. والسلام عليكم.